Dubartii ta'uu kiyya jibbe har'a dhugaa waaqayyoo laa dubartii meeqa dubartii sadi ijoollee durbaa ta'e dubartii ta'e iddoon nun beeku gaani ijoollee shamarranii sadii natti mul'ata viidiyoo kanarratti sadiitu natti mul'ata viidiyoo kanarratti jechuudha. Waan isaan jedhan modhadhagaa hartu mitiire viidiyoo waraabu irri achi immoo baay'eedha. Kanumti bilbila akkanatti qaama isaaniitti qabeewwan waraabuyyuu bilbila sadii olan argaan viidiyoo kanarratti jechuudha. Viidiyoo kanarratti jechuudha. Ani dubartii ta'uu koo dhugaa waaqayyoon nan jibbeen siniin jedha. Wayi maal balleessan ijoolleen kun sagalee isaanii keessatti dhageessamti too jaarsa qabdu kan jedhu fa'aa jira. Too jaarsa qabdu kan jedhu faatu jira. Ishitoo jaarsa qabdu barbaadde iyyuu goote akkanatti viidiyoo ijoollee dubaraa amma kana wal bira kaa'anii addaan qabi jedhanii sanuu itti baatirii itti ibsu dukkana wayiiti manichi baatirii itti ibsanii qullaa qulqulluudha qullaa qulqulluudha qaamni isaanii hundumtuu qulqulluudha reebaniirus natti fakkaata ijoolleen kun fulli isaanii bobbokokeera daddaalacha'aniiru yuuti. Reebamaa turan natti fakkaata sadiidha. Ereebesma amma kanaaf balaan isaanitti bu'aara bar. Hojii isaanii kanaaf balaan isaanii baay'inaan bahaaratti kan dhuman iyyuu kanaaf kan jedhee yaadaan. Maal amma kun maal fayyada ijoollee akkanatti salphisanii qullaa dhaabanii viidiyoo waraabanii gadheenyuuf bu'aa buusa. Nu warra laaluuf bu'aa buusa. Nuuf bu'aa buusa. Nuun koo hin gaddina boonya malee kana yoo arginu bu'aa nun buusu dhugaa waaqayyo Yesus. Isti dhaggeeffadhaa isinii gala. Amaanyaatu dhugaa waaqa baay'ina azansiisa. Addaan bani harkarraa fuudhedha. Waraaba. Footoo kaasa gaditti qabee hin garafusummooti. Baay'eedha jarri immoo kan waraabus kan baatirii ibsus kan reebus baay'eedha namni achi keessa jechuudha. Ana amma maaliif barbaachise kun hunduu maal gochuu barbaachise dubartii akkana gochuu uummata otoo humaa tokko hin baratiin biyyaa yaa'e. Otoo beekumsan qabaatiin biyyaa yaa'e. Waanuma barbaade iyyuu yoo ta'e jechuudha. Jaarsa isaa qabaattu biyyaa jaarsa illee haa dhabdu. Maaliif oolaan jedhe kan akkanatti waraabu? Tokkoyyuu miti bar 3-4 dubartii hamma kana ijoollee durbaa wal bira naqanii hamma kana gochuun maaliif barbaachise uffata irraa yaasanii jechuudha. Viidiyoo waraabuun. Adabbii yoo ta'e idduma sanatti maa'iin adabne. Reebuu yoo ta'e achumatti kaameeraa malee maal reebu. Akka barbaadan reebanii qaxaqaxa itti taphataniyyuu eenyu isaan gaafatas eenyu isaan argas. Wayi waan dhiisanidhas itti taphachuu waan dhiisan ijoollee kana qullaa dhaabanii ka'anii addaan qabii addaan banedhanii ka'anii waan dhiisanis immoo miti. Inni reebanoo maani? Inni viidiyoo waraabanoo maani? Maan namni xinnoo ishii yaadu dhugaa waaqayyoo obboleettii tokko namni hin qabu fira durbaa tokko haadha durbaa tokko hin qabu baay'ee tokko hin gadde dhugaa yeroo viidiyoo kana argu yeroo afaanii na ba'u edaa kana balaan isinitti bu'aayyuu hin jedhe dhugaa waaqayyo edaa kana balaan isinitti bu'ee jilmaadhaan bahaara nyaatamtu edaa isiniin jedhe silaa warruma deddeebi'u bahaaratti nyaatamaa oola bara tokkoon isaanii gisee meeqa deebi'u bahaararra hin qabamuu hin deebi'u. Maal godha garuu nagaanis keessa bada gaafa akkasii fayyaa waa'ee akkasii kan hin beekne iyyuu keessa bada gaafa akkasii an aaree yeroo afaanii na ba'uudha kanaaf nyaatamtu isin balaan isinitti bu'aa edaan jedhe. Amma ijoolleen durbaa yeroo baay'ee hin gowwoomfamti bara. Humaan beekana dubara jechuun
Dhuguman siin jedha namni afaansaa dhadhaa godhee dhufe even mana shiiti gaa'ela irraa fuudhee deema. Durbachuun hamma kanaatti gowwomti. Amma viidiyoo kana waraabanii dhumarratti maal jedhu waan tokko baatanii dubbattanii jedhan. Dubbattanii viidiyoo waraabamne jettanii waan tokko himattanii na viidiyoon keessan immoo as jira. Viidiyoo keessantu gadhiifama. Deemtanii ijoollee keenyatti waa himattanii gaafa si baatan waa tokko ijoollee keenyatti himattanii maqaa nu dhoofsistanii na viidiyoon keessan kun yeroo sana gadi bahaa. Jedha jechuudha viidiyoo sana irratti jarri kan haasaan warri dhiira. Ijoolleen durbaa kun amma haamilee mattiin jara himattu iyyuu qabdi. Way waraabanii kaanii ofii isaanii gadhiisan. Ijoolleen kun dandeessee afaan ishii hin dubbatu. Akkasin ta'e jettee jechuudha. Yookaan waan ta'e of godhu iyyuuti. Jiraachuu isaanii iyyuu aannan shakka lubbuudhaan. Yeroo kanatti ijoolleen kun akkana ta'anii akkasitti irra dhaabbatanii akkas godhanii lubbuumaan jiraachuu isaanii iyyuu aannan shakka. Dhugaa jechuun haamilee hin qabdu. Hojjechuuf illee jiraachuuf illee ofsi jibbisiisa bakka. Waan akkasii yoo sirratti raawwatame. Namni immoo sammuu kan haamilee sanaan jiraata. Dhugaa waaqa. Abeet hojii keessan. Abeet. Kana hundumaa kun hunduu koo walitti qabamee cubbuunsaa jechuudha. Hunda keenyaafidha. Hunduma keenya wal faana adabama gaafa adabbi. Gaafa waan ta'e dhufe immoo hunduma keenyadha. Garuu xinnoo mashiituu obboleettii durbaati kun haadhaadha. Jettanii dhiistanii achumatti hin qaxaqqaxxanii reebdanii. Isoo jaarsa biyyaa qabdu yoo ta'es jaarsa soo biyyaa qabdu isin irratti waan tokko hojjette yoo ta'es soon sobdee ta'es reebdanii. Qaxaqqaxxanii ari'uudha. Tumtanii yoo ariitanuu bakka. Neenyu isheen beeku isheen illee narreebame itti malee waan kun irratti hin hojjetamne viidiyoon hin waraabamne kalas. Garuu eenyutu akka ishee adabuuf moo eenyutu waa irraa akka argatu fidha kan kun hunduu waraabamu. Kun hunduu kan ta'u jechuudha. Isinuma isiniin dabbaru isiniin jibbisiisu yeroo akkanatti irra dhaabbatanii harka irraa kaasi harka irraa godhi reebaa addaan qabi maal keessa kaawwattanii immoo keessa isaa maal kee baasuufidha. Silaa qullaa kanatti hambista miti addaan qabdanii maal keessaa baasuufidha. Erebe Yesuus yeroo kan dhiira yeroodhaan xinnoo ishee garaa namaa laafan garraa mataa jedhama. Dhiirri gara laafessa garraa miidhaa jedhama. Haalli dhiiraan naa ibsamu dhiirri garraa mata dubartii hamtuudha jedhama. Dubartiin garuu hamtuu miti. Dubartiin hamtuu miti. Kan akka dubartii garaa laafee gowwoomsamu hin jiru lafa kanarra. Dhiirri garuu maaltu isa ibsa? Cakkaanyii. Cakkaanyii maal afaan Oromoodhaan? Gara jabeessa. Dhiira kan ibsu gara jabummaadha.